يا ناس رفتن جنتي واني تاني لفتنيس إيدا وخانون قيانيس إيدا أقرب نيجا أبدي رقبنا إسن هندنو بقى أسجيسن إسنين جن عيد مبارك ورامت وكانت سومني أكنت إيدو ربنا هاقول وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا قاعد بالله بيدا جرا ميدا بدا هيا إلمان أورومو دا إسن هندنو بغنا جان رفتن إسنين جنة عيد مبارك ولين جنة كوري أني غانا ما يهدو رانا برئيسا إسني أني ساكسمتين اتواني قودا deebisuu dhabuu khiyyaafin gama kanaan dhufe jechuudha. Maaliif hogganatti heddummaatti jumlaadhaan namaa deebisa. Nuti qisoo warreen laayivii dubbatu kuni dubbii yookaan deebisa laayiviidhaan qaxxitaa namaaf deebisna akkasitti nu hubadha. Warri tokko gaahan wanni jawfaadhaa jira kan irraanfataan dhiisufaadhaa jira kan hojiidhaaf kun biizii godhu wanni ta'ufaadhaa jira. خنمافو أكنور اللالة خيسا مال بنو بن ديبس نكن جنة آسيون في سني بديبس الرواية دا أك إلما أورموتو كوتي تشودا خنافو إسن هنداهو ديرتينياس شمران كينياس عيد مبارك سني جيتين جرا بقى ولينو إتين نجيه بقى هنو أسجينين سنين جا ورد أكنتي سومنو ربنا هاقولو أما سومني خون سومني أكرمتي إيد مبارك ولينجا تشوكو فودون تهين واني نتي هجن سون يا ربي وانسن نراك إيبالي يا ربي سومنا خينيا نراك إيبالي يا ربي إبادات هينيا تانا اللي هاتك آتو هاقودتو هم ما هجن تانا يا ربي خينيا نراك إيبالي يني ربي خينيا خانا خرجو دان دورا قبنا أكا خيستو قويا إيداتي في خانا وان هم تورا في خانا ونجني هم تولدت كان دبرسيني وام علياني دتك كهين دبرسيني بكمل أكهين تيني بكمل أكهين ديمني ماس سيقلي خيستو وروتن بكأني بيجنا خنا خيس جرو مالف بيجتيني راباني يادة شورا قبنا بيجنا ما سني سكهين بلسيني جريني خيني اللي أكهين بلسيني اسنيف قالوا قانتنا جو اسنيف قال بيجارباتيس توملا بيجادات اللي توملا مالب قياني داخن يوم الفرح يوم العيد ينه فيقون قبنو العيد خلينا في بلدنا بيتين يديزني أصغروا إفيقاتشا قرتيمي إيقاتشا سربو سجامسون يادتشون برباچي سادي چمافي بيتين سنتي أكفيتي تهودن ديس أما بيتين يتو أكفيني تهودن دي وان بيتين يتي أكفيني تهودن دي بيانمات التيني أركن يتشون توقورا أسني كلامي خناف جولين تاني خيستو ورين بياربا خنا خيسي يبتن حالاني في قدا إجازة بونا قجان خون قجا إيداتي أسيتي تاي بكا جرتو أسيتي تاي واني باتي بجازة بو فودون تاين حجتي بججرو دافي غافاتي قوامتي خسلا إجازة بوستوب سون سيكو بانكا بو تبروتي تبلبلتا تبرو بلبلتا آتي شرطان قبيتي مني هدا خيسي سيدر بيچودا بهون خي نجباتا أتشاسيتي سجلين وتاها جتا سجلين تينيتون واتكلم من دويتم ترى يستيجرتي نمني أسي منه ور منه هداتي سجلين تو أتك فايدة إنك بديشونا يوغاني سومالي دهتة دفارة تاتة سومالو تاوجي خرا سومالي سني بوته أتشين خرا يتوب بياسا نولان نويتي أهلا أمو أودو خبجا قبدو أودو بكنجيا جرتو ناموس خيتينو بليتي تيجا خيستو دلا دابين بانا هديرتي وماتي متي ناموس خيتين أدب خيتين هدو تيتا نغرتيمي قلولت تقولي نامان جاو من خينيا خارر جيرا يتون هدو تي ناموس تقولي تي
mana hujii kee taa'ii siin jenna. Hin sossooyin guyyaan guyyaa iidaati jettee luxluux hin je'in adaba keetiin taa'i waan baateef beeki sii galee taa'ii hojjadhu akkasiin siin jenna. Maaliif balaa adda addaatii jira. Namni keenyammaan tana waliif rifachuu dhiisee jira. Maaliif waliif rifachuu dhiisee mucaa dheengadda moo kalee du'e san laaluu danda'uu qabdan. Oromoon silaa ummata waliif yaadu silaa ta'e ummata silaa waliif rifatu silaa ta'e akkuma falmataa ibroo baanu akka arabni Tuniiziyatti gurbaan arabaa if gube arabni araba silaa Afrikaadhaa sun hundinuu ka'anii ibidda qabsiisan jechuudha hanga Suuriyaatti odoo nafin. Arabni akkasitti sagalee walii ta'ee mootummaa diktaatara isaanii san firaachi madarbe jechuudha. Keenya kun garuu nuti Oromoodha jechaati asii afaan qofa taanee hafnee jechuudha hanga mucaa san fuudhanii dirree adiidhatti haadhaa fi abbaasaa fuula duratti rasaasaan rashananitti jechuudha. Hangas takka Oromoon cal jettee teessee jechuudha. Sigalee kun immoo hogga yommuu nuti kanatti cal jennee laallu taate borus warra keenya dhaqan jechuudha. Borus warra keessanii dhaqan jechuudha. Namu akkasitti odoo faamiliin isaa arkuu odoo haadhaa fi abbaan isaa arkuu fuula isaa kana duratti rashanan jechuudha. Oromoon dhaabbatteetuma maal OMN maal je'ee yettaa miti maal OMN fiidee laaltaa miti ganda keessatti kunoo rasaasaan nama dhaabanii odoo haadhaa fi abbaan dhaabbatee laalu rashanuudhatti jiran. OMN itti dhiisa. OMN itti dhiisaadhaan isin hin jaan. OMN dhaan alattuu kunoo laayivii isin agarsiisuudhatti jiran. Rashananii waan silaa godhan san peejii isaanii irratti maxxansaa jiran mootummaan. Kanaachi maal onna teeggattu. Annumaatu an bar isinittiin gaabbaa bar warra Jawaar Mohammad mana hidhaa keessa kaa'e happii Jawaar Mohammad jettu. Yaa qaanfadhaa. Qaanfadhaa leencota mana hidhaa keessa olneetanii happii Jawaar Mohammad jechuun what does it mean? Qaanfadhaa Oromoo. Saba ummanni keenya ummanni kun kushaasha bar ummataa miti barboo isiniin kun. Ummata dhamaa kalbiidhaa barboo isiniin kun. Dhiira mana hidhaa keessa olneetanii hoggaasi happii Jawaar Mohammad jettan. Farhaan Abdusalaam kolkoleen kunilleen akkasuma jaa. Robootini. Waa malee miti kaniina waan akkanaa kana isiniin jiru. Isiniitiitu ummata dhamaa ummata tuffatamaadha isin. Akka Oromoodhaatitti. Tokkorra hin jiru. Namni ilma dhiiraa mana hidhaa keessa darbee ka sagalee hin ta'iniif ka baasuu hin danda'in asii waan Farhaan Abdusalaam isin happii Jawaar Mohammad maali Jawaar Mohammad umrii isaatu bar ni jiraata. Siitu umrii isaa pireet godhaafi. Keekaan sanuu. Keekaan umrii isaa haareomsitaafi. Jawaar Mohammad nama jireenya isaa jaartii isaa ilmoo isaa dhiisee isinii kolkolee tanaa jecha biyyatti gale. Akkasuma hayyoottan keenya biyyatti galan jechuudha. Garuu arraan tana mana hidhaa san keessa nama ol naqxaniiti isin. Jawaar Mohammad mana hidhaa keessatti ol darbitaniiti suuraa isaa odoo inni lubbuudhaan jiru tishartii hundarraa tolfattanii biizinasa ittiin daldalaa jirtan. Gartanii biizinasa ittiin hojjechaa jirtan. Meeqa keessanii akka tujjaaramime suuraa Jawaar Mohammad qofaan tishartii hojjechuudhaan butaantii irraa hojjechuudhaan waan adda addaa irraa hojjechuudhaan meeqa keessanii kan tujjaare. Jaalmaarolleen okkee homaatii miti. Inni gaara keessa jira akka leencaatitti loluudhatti jiraati. Ta'isaatillee numaatii miti. Garuu tishartii Jawaar gurgurachuutu irraa isaadha moo isa kanaaf sagalee taatanii akka Oromoodhaatitti nama kana baafachuutu wayyaadha. Moo ilmoo isaa tanaaf leenjii kennitanii jaartiidhatti himtanii jaartiidhaan ilmoo Jawaar Mohammad tana leenjii kennii fi akka mucaan kun abbaa isaa kana as baafatu ilmoo isaa malee yookaan CV isa kana malee namni Jawaar as baasuu danda'u hin jiru jettanii itti himtanii akka mucaan kun abbaa isaa as baafachuu danda'u maaliif waan takka
practica ittiin kannine koorsii waan namaa kannanii jira bar haati koorsii kannuu fi danda'uu qabdii bar isin ummata dhama'aadha ummata dhama'a happy Jawaar Mohammed jetti Jawaar Mohammed he is still alive nama lubbuudhaan jiru isin sanbira qottaniiti bar nama du'eefuu bar ummata bar happy maarre ja'u bar isin ummata akkasiiti bar ummanni keenya kun nama du'eenu bar ummata ja'u bar boo isin nama biyyeen nyaatte ummata ja'u bar gartani garuu namni nama isaa mana hidhaa keessaa gabbaafateeti yoo je'eenillee happy Jawaar Mohammed ja'a sinigale ammoo kana hunda akka Jawaaris bahu hin feetan mucuma isaa kanaa akka inni OMN irra dhufu hin feetan hattuu waan taataniif hojjettoonni OMN dha jala deemtuun OMN dha kaameraamaaniin OMN dha isin hundinuu hattoota Jawaar Mohammed akka mana hidhaatii bahu hin feene hattoota akkamatti harka tumaatuma deemtu ummata akkasiiti yoo Jawaar haa bahu feetan mucaan isaa akka bahu mucaan isaatiif leenjii kannaa mucaa isaatiif mucaa Jawaariif leenjii kannaa haati leenjii haa kannituufi dhalaantu walirra jirti dhalaan takka shaatiraa jira dhalaan takka dabuuraa jira minaalbaat dabuura taati isin arabseen baantan dabuura ta'uu mala dabuura ni beesisti faxinaa miti dhala akkasitti bas duumeessa akka duumeessaati isin xabiyaan isii amma arabsee gammadaatuun waan takkatti dandeettii haa qabaattu garuu duumeessa annaaf isin naaf duumeessa akka duumeessaati hedduudhatti ulfaatti attaa naqaanyin bakka dhalaan takka bar tasibira taa'uudhaa miti halaala irraa bar tabar qaama kee kana si dalasiistuu jiraa bar tasi harkistuu jiraa bar so attractive isii jaaniin garteemi dhalaan takka bareedummina bira kuttee so attractive isii jetteeni qalbii namaa takka hatuu garteemi hin qabdu waan san nama harkisuu hujiin isii naman harkistu waa takkaanuu naman harkistu arabseen dabuura marra dabuura isiin duumeessa kana godha tan akkanaa tana namaatiitu itti dhiyaata namni ni jira moo kam nama fuudhaatii itti dhaqaatii namaan karaarra deebisa sigal obbalii ati yoo Jawaar hin feene mucaan abbaa isaa akka baafatu leenjii kanniif maaltu tana afaaniin ja'uu isin dhoorke qoy maal wanni isin qaanfattan lakka nama mana hidhaa keessa jiru lakka happy Jawaar Mohammed jechuun sodaanneeti tishartii isaatuu fuutanii gurgurachuun sodaanneeti hattoota higa hattuulee hunda keessattuu ummata keenya kaarsiidhaatii fi kaarargee kan hattoota reefka ummata reefkaan deemu kana isin hattoonni warri suuraa isaatis profaayila godhatu isini warri tishartii isaa wanni goggodhatu isin hattoonni isini isin maarsiidhaa fi kaarargee kana hattoota kalbii ummata kalbii hidhannoodhaan hidhannootti hin jirre waa takka keessa hin jirre faayidaa takka hin qabdan wama isin keessa jirtan namni beeku hin jiru nama mana hidhaa keessa jiru mana hidhaa keessa dhiisanii happy Jawaar Mohammed jettan mucaan Jawaar ni jira mucaa Jawaar kanaaf ani abbaa kiyyaan baafachuu fedha abbaa kiyyaan yaade suuraa isaa fuutee mana irratti haa maxxansitu jaartiin dabuuri sun arabseen haadhaa miti boosun sun dabuuraati abbaan fedhe kootuuti baqlaawwan akkana jeejeeti iji dabuuraan isin hin isin hundaa'uiti isin yoo namni OMN irratti ba'e isinitti nafne goote isiniifi akkuma masara dhaabaadhaa tan harma isiidhaa akkana mul'iste asiin qofa isii daabboo isii kana qabattee dhaabbattu isiniif goota hamma isiin namni suuraa ka'uu fi kana firraa laala joolleedha qabdi islaama namittiin sun baalageen namni lafarra ol guddatu generationni maal narraa barataa jettee itti yaaduu danda'uudha qabdi turte garuu badawoota tokkoof waan isin OMN irratti ol baateef waan isin Jawaar Mohammed jettee iyyiteef goota seetan
goota isiniif fakkaatte jechuudha. Bada waan isiniin jee isin hundinuu. Awwaa malee akkanatti hin qeequ. Ammoo arabseen dabuura. Siigalee namitti arabsee jaaniin suuraa Jawharii fuudhiitii gidaara mucaadhaa mana ruumii mucaaheetii irratti maxxansi. Hattan sagaraa hundatti illee maxxansi. Viidiyoon abbaa fi inni waliin hojjetan ni jiraati fuudhiitii agarsiisi mucaa. Sanii sammuu isaa hati. Sanii sammuu isaa jijjiiri. Akka mucaan madarasaadhaa fi kana bikka deemutti abbaa kiyya jedhu. Siigalee mucaan yoo tanaan wanni ta'e madarasattis deemeetuma himata abbaa kiyya naa baasaa jaa. Madarasatti dhaqee himannaan warri iskoolaa sun barreesseeti ol darba waraqaa. Ati yoo dabuura taateen jaa barati. Laanchi birdilibs noo wajjin migabaash manum nagar. Barbalee yoo nyaatte nama oowwuu miti qaamni keenumaatu ati. Arabsee gammadaa namitti jaaniin. Hina garaan dhalaa wallaggaa keessa dabuura kana dhamaatu. Maali namni kana yaafi? Namni jaarsi isiidhaa mana hidhaa keessa irraa jiru. Ka ilmoo isii tana leenjii hin kanne usteet mateesi dabuura kana yaafi? Maal isinootti hin dubbattan manni keenya Harargeetii fi Arsii isinii gaala. Lannasuu qarbi oonaachuun naan tanaachu. Warri isinaaf dhihoodhaa isini. Warri waa faarsuus isini. Maali waan akkanaa kanan goone isini? Maali bu'aan keessan? Hiriirallee baasanii bar mucaa. Ol fuudheeti siraa namni daa'ima xiqqishaasan akkanatti ol fuudheeti hiriira irratti illee mul'achuu qabaa bare. Akka warri silaa suuraa kaasuu fi kun ilmoo Jawharii jiru. Isin qofaa miti ka kaameeraa qabatee deddeemu. Ummanni adiin bifa adda addaatiin warra deemuu jira. Hattan poolisaatu amma biyya hunda keessatti waan ijoolleen shabaabaa fi kun waan adda addaa harkistuuf sijaaraa malee waan biraa fudhattuuf uffata isaanii kan uffata biraa jijjiiraniiti sibiilii uffatanii ummataan wal fakkaatanii deeman jechuudha. Siigalee yoo waan akkanaa kana gootan warreen gaazexeessootaatiif kanaa jira waan adda addaa waraabu gadhiisu jechuudha. Hanga isin akkanatti hiriira baatanii deemtanii olii gabfiidan kana hunda warri gaazexeessota addunyaadha wanni isaan barbaadan ummanni kun maali bahanii waan jaama silaa mucaadhaa fi suuraa Jawhar mucaan harkatti qabatee akkanatti firii maayidaadii jee arra eesaa feesa kolkoleen Arsii fi Harargeedhaa miila lafaan tubuu malee TV'n isaanii TV reefkaa kun faayidaa takka illee hin qabu. Yaa akhi namittiin tun dabuuraan isin hin jiran. Arabsee namittiin baantan tun dabuura. Dabuura dhugaa rabbi. Aaruu dandeessan ummanni keenya Arsiitii fi Harargeedha aaruu maltan. Mataadhaan gad dhaabbadha. Faayidaa takka hin qabdaniiti. Tishartii Jawhar footoo Jawhar tishartii irraa tolchisiisatanii magaalaa ittiin babbanachaa jirtan. Profaayila illee goggodachaa jirtan bari hin qaanfattanii bara. Namitti arabsee jaaniin tanaan mucaasiitii leenjii akkasiisan kan nu danda'uufi qabdi. Hattan hammaamaatti illee suuraa Jawhar maxxansi. Akka mucaan hogga udaanullee ilaalu. Hogga fincaanullee ilaalu. Sammuu isaa hatuu danda'uudha qabdi. Mana hirribaatittis. Hattan TV irratti illee TV screen irratti illee suuraa abbaadhaa godhuu qabdi jechuudha. Hogga mucaan waa banu hogga TV banu akka suuraan abbaadhaa itti as baatu. Kompiitara irratti illee mobaayila itti taphatu yookaan iPad inni itti taphatu irratti illee godhuu fi danda'uudha qabdi. Dhalaa qalbii qabduu godha gaatana. Dhalaa shaaxiraatitu godha. Tunduume isaatii eeyisaare. Siigalee isin hundinuu hattootan feetan akka Jawhar kun bahu. Hin feetan akka inni mana hidhaatii bahu hin feetan. Guyyaa sila akkanatti isin leenjii kanniteefi baallama qabatteeti OMN irratti fiddee jechuu mucaa. Siigalee OMN irra fiddi. Guyyuma tokko bara akka
dogoggoraan hun dhiyeessine bara mucuma xiqqishaa sanuu hun dhiyeessine bara maaltu isin hin jee daa'imnicha irratti hin dhiyaatu eenyutu isin hin jee maaliif hin dhiyaanne reefkaa uttuman dabarsitanii reefkaa utti dabarsuudha jirtanii bara daa'ima abbaan gootaa maaliif hin dabarsine maaliif achirra finne tana godha waan kana irratti wanni godhuu danda'uudha qabdan ammaas yoo duuti mucaa wallagga keessatti ajjeefamtee sun oromoo hin kaasne laal tassan daraniitiitu as deemuudha ta'a maal isin asii gaarreeffattanii usanii tetteessanii miti maal isin asii suuraa qofa ol maxxansitanii miti oduma isin piroofaayila jijjiiraa ooltaniiti nafxanyaan asii ajjeestee isin achi darbiti isin piroofaayiluma jijjiiradha warreen piroofaayila jijjiiratan faayidaa takka illee hin qabdan suuraa namatu ofirraa kaase kalaas odoonni majiruutu waa takka illee hin goonee fi bare haadha isaatiif waa takka illee hin goone faamilii isaa haati isaa isa duratti odoo inni dhaabbatuuti haadhaa fi abbaan mamma duratti rashanan ummanni keenya hangas takka ummata du'aadha jechuudha warri Tigraay irraan tana guutuun isaanii qawwee hidhatee gaara jira Tigree wanni taame Tigree wanni jaame hundi isaanii gaara jirti dulloota qofa kan mana keessa taa'uudha jirtu dulloota Tigraay warri silaa humna qabu hundinuu xiqqaa guddaan isaanii hidhatee gaara keessa jira gaara keessaa abiyyi dhukke itti kaasu jiran ummanni isaanii warri diyaaspooraadha waan adda addaatiin faranjii tana jeeqaa jiran kaameeraan hundinuu akka isii irra deebi'u godhanii jiran good job ummata isaatii dhaabbatu jechuun kana kuno keenya kun faayidaa hin qabu keenya kun shiishuma achi ibiddarra keesse odoo tuubboo as harkifachuu jirtu ibiddi gubbaarraa dhaabu kaasii abbichiniin harkisaan daaraan afaan illimu cillim yee qufaa kana kasirra yafassaa ummata akkanaati jechuudha isin namni nama isaatiif sagalee ta'a nama keessaniif sagalee taatanii akka ummata Tigraay kanatti akka warra diyaaspooraa kanatti sagalee ta'uu sirnaan adabaan warri biyyaa hidhatee jira hidhatee qabsaa'uudhatti jira warri biyyaa warri Tigraay hundinuu hidhatanii qabsaa'uudhatti jiran isii galaami keenya immoo mucaa rasaasaan dhooysiseeti usee taa'uudhatti jira oromoon tokkoomne wanni jennu hin jiru kijiba kun hundinuu sila oromoon tokkoomtee Jawaar faadha baastanne mana hidhaati hin jirtu oromoon tokkoomte hundi isii miilli isii miila oromoon miilli shafaafaadhaati hundi isiidha faayidaa takka illee hin qabnu beerran tokko qofaatiitu irra hono kan mana hidhaatitti dhaqee gaggaafatu beerran san malee hin jiru oromoo miliyeena meeqa keessa shamarran huno mooneetii fi maarii fi kana kanaatiitu sanuu firii lameen isaan san qofa malee wannummaan hayyootan keenya kana mana hidhaatitti dhaqee gaafatu hin jiru barboo namni Arsii raayis Harargee raayis Shawaa raayis naannoo adda addaati irraa dhufeeti barboo nama ifii kana maqaa itti godhaa barboo yoo barbaasuullee hin dandeenye maqaa itti godhaa lakka namni Harargee raayis kayeechi dhaquun Arsii raayis kayeechi dhaquun Baalee raayis kayeechi dhaquun biyya naannoo adda addaati irraa kayeechi dhaquun maaltu deemuudhatti jiraa jee mootummaan yaaddoo keessa seena jechuudha achi booda hoo dubbiin tuni hin taane ummanni waan birootiif deemanii gurbaa kana nurraa gabbaasa
lafarrattis dadhabnee jira maneedhaatittis waan birootiin nutti deemuudhatti jira kanaafuu namicha kana nurraa nagayaan baasa jaaniiti baasan fira gana garuu arraan tana shamarran lamaa fi sadeen san qofaatiitu qillintoo dhaynee dhufnee jee waa'een Jawaar qofa waa'ee mana hidhaa san qofa nu as dabarsuudhatti jira jechuudha. Akka waan numaatu nageenya Jawaarii fi nageenya Hamzaadhaatii fi nageenya hayyoottan keenya kan dhaaba adda bilisummaa Oromoo keessa jiru isaan shamarran san qofa irratti dhiifanneetitti caljanneeti taa'u jira raaha. Barboo namni maallaqaan illee bar nama cinaa dhaabbataa bar. Maallaqaan illee nama cinaa dhaabbata. Mucayyoon tabaqqaleedha abbaasiiti. Ajjeesanis abbaasii dhayxee laaluurraa hin dhaabtu. Hin dhiistu jechuudha. Dirqama dhayxee jechuudha. Dirqama isaanii achitti dhayxi. Nama mucayyoo sanii waliin deemee achi dhaquu hin jiru ammaan tana. Onneedha nama fe'iisaa bara. Onneedha. Kana maaliif hin goone? Mee Oromoon eessa jirti? Oromoon nama shamarran sadeen san qofa. Oromoon miliyoona 60 keessaa shamarran sadeen san qofaatiitu Jawaar dhaqeetuma gaafateetuma as deebi'a. Akkasii tana Oromummaan. Ifii san booda breaking news himtan. Nuti wal sobuudhatti jira. Dhuga feetanii wal sobuudhatti jira. Shamarran hanga danda'anitti tumamaasiis arrafamaatiis waan danda'an godhaa jiran. Garuu Oromoon tuunoo eessa jirtii dhagaa. Eessa jirtan gaarii. Hayyoottan keenya bar maneedhaa keessa jirani. Mucaa kan deengadda fuula haadhaa fi abbaa duratti rasaasaan rashanan. Nama tokko kanama kaasuu dhabne boo. Eessa jirtan gaa warreen ala kana Yaayaa Bashiir, Farhaan Abdusalaam, eenyu warri eettan nam tokko nama bikka Jawaar bu'ee waanuma nama tokko kan qeeroo kaasu kamiin dhabdame boo. Barakkana taanaan qeeroo wanni ja'amaa hin jirtu qeeroo wanni ja'amaa faffacaatee jechuudhaan isaan waan akkanaa kana godhuudhatti jiranii bar. Takka takkaan nama wanni godhaa jiran jechuudha. Tana godhuun isaanii hamilee nama cabsuudha, nama sodaachisuudha, mana nama galchuudha tun. Yoo tana cal jettanii kamanatti galtan taatan, ka callistan taatan, kan nama fiitii birrifanne yoo taatan isin faayidaa hin qabdan jechuudha. Asuma amatarraa happii Jawaar Mohaammed, happii Baqqala Garbaa, happii Hamzaa Booranaa tanuma ja'aatuma oolaa isin amatu jechuudha. Jaalmaa Roomaa maaliif hin jenne? Yeellama. Dhiirtii hidhatteetii bar gaara keessaa qabsaa godhatti jirti. Community akka communityidhaatitti as baatee jaaramtee wanni kun dhaaba keenyaaf haa ta'u jettee waan kanarraa haasoo hin jiru. OMN akka OMN-dhaatitti waan kanarraa hin dubbanne. Maaltu si dhorka? Mucaa keenya ka Oromoodhaa bar fuula duratti nafxanyaan ajjeesuudhatti jirtiimi ajjeesaniimi maaltu isin dhorka isin? Maaltu isin dhorka warreen OMN-dhaa ifi warreen keelloodhaa ifi hin jiru halloo maaltu isin dhorkame? Nama keessaniif sagalee ta'uu nama keessan cinaa dhaabbachuu qeeroon akka waan kanarratti fuulleeffattee
akka hiriirri taasifamu godhuu dadhabuun keessan hedduu nama wanni taatan garuu isin maal gootarre YouTube ma keessan oduudhaaf kana kanaan guddifachuudhaaf deemtan subscribe lama filata Oromoon biyya keessaa ifirratti hin callisina tokko aktiivistiin ala kanaa sagalee isinii ta'u hin jiru tokkittiin isii warri ala kanaa hundinuu kijibduudha takkittiin isii warri waa isinii godhan jiru ummanni Tigraay nama isaaniitii sagalee ta'aa jira hantan warri sila ala kanaa diasporaan Tigraay hundinuu nama isaanii cinaa dhaabbachuudhaatti jirti warri biyya keessaa hidhatee gaara galee jira warreen ala diasporaan ala faranjiidhaatti kijibdeeti akka faranjiin kaameraadhaaf kanaan wanni gootu kaameraadhaan ummata isaanii san hattan saatalaayitiidhaaf kanaan waraabdu rakkoo isaanii san hunda wanni gootu hiikuudhaatti jiran jechuudha hojjechuudha jiran teenya garuu waa takka kana asirratti waan dheengadda teema duraan Ahmadiin Jabal kana an qomadheetiin ture maaliifin qomadhe maaliif caljeettaadha lakkaa namni kun dandeettii isaa malee waa takka illee godhuu hin danda'uudha amma naa galte maaliif jennaan an dhiifamaan siin jaammallee Ahmadiin Jabal maaliif atiin kun nama waa'ee siyaasaatii fi kana kanaaf wanni ta'e miti hojiin ta'e kophaa sii galee hojiin ta'e kophaa maaliif jennaan dhugaadha silaa goggaa tagaaffattee akka Oromoodhaatitti silaa isaaniif sagalee taatee ni feena garuu dandeettii akkasiisan hin qabdu gama birootiin ibiddaas harkaa qabda bishaanillee harkaa qabda ibiddaa fi bishaan nama harkattiin deemuu danda'u jechuudhaati Ahmadiin Jabal jechuun dandeettii qabda Abiyyirrallee nama sagalee qabu ati ummata Habashaa kana biratti nama fudhatama qabu jechuudha Finfinnee san keessatti imma nama dandeettii fudhatama akka ajaa'ibaatti qabu Ahmadiin Jabal barruuteetiitu akka ati barruuteetiitu akka Adaanach Abeebeedhaa ifama gaafattu akka mootummaan Itoophiyaadhaa iftaaraa miti guyyaa iidaatiin madf in tokkisaallan akka isaan ja'an kan taasise jecha keeti thank you sagalee ummataaf ta'uu keetiif sagalee ummata muslimaatiif ta'uu keetiif galatoomiin siin jedhu obboleessa kiyya ta duraatiif ammoo dhiifama sibira dhaabbadheetis waa siin jenne live maaniin siin jedhe live maaniin dhiifama siin jedhe afaanuma kiyya saniin jechuudha waan hin jee waan hin wanne hin jenneef ammoo dandeettii ni qabda yes ni qabda Ahmadiin Jabal dandeettii akka ajaa'ibaatti qaba hanga nafxanyoota warreen silaa sirratti fuulleeffatellee if duuba deebistoota akka geessee jirta hanga isaan ይሄው ነው ኢትዮጵያዊነት ማለት ይሄ ነው አንገ ኢሳን ጃን ታስስቴ ጀርተ ይቹዳ ወረ ዱራን ጀበሉ ጁንታ ወረ ሲንጀቻ ቱረ ሁንታው አከ ኢሳን ሱራ ዳፊ ከነከነለ ይሄ ነው ኢትዮጵያዊነት አንገ ኢሳን ጃኒ ፌስቡክ ሳኒ ተረት ማጣንሳን ጎቴ ጀርተ ይቹዳ ፍንፍኔ ሱራንገ ኢሲን አፈምቴ የሮ ኢፍጣራቲ ከነከነ አፈምቴ ነምኒ ቀልቢ ተካን rasaasa tokko malee waa takka malee nagayaan furee deemu goosistee jirta hanga ummanni juntaa ishaana laale ja'amullee taasiftee jirte jechuudha fudhatama qabdee jechuudha Abiyyirrallee warra silaa nafxanyootaa hundarrallee siitiitu fudhatama qaba dandeettii qabda ustaazota silaa warreen biyya keessa majruulallee siitiitu sagalee qaba dandeettiin ta'e hawaasa muslimaa kana Amaaraa fi Oromoodhaa fi Khaan hunda walitti qabdee deemuuni danda'uudha qabda maagneeta akkasiisan qabdaati maagneeta hawaasa sabaa fi sablammoota
muslimaa kana hawaasa Itoophiyaa san fuudhee akkasitti deemuu ni danda'u san qabda jechuudha. Maagneetni kan akkasiiti. Maagneetni tokko kan sibiila isaa ta'u malee sibiila isaaf hin taane fudhannee jira. Maagneetni maagneetaatu kan sibiila filuu jira bar. Yoo sibiila hin ta'in kan sibiila keessattuu sibiila akka silveraatii fi kana kan hin qabne jira. Kan Ahmadiin Jabal garuu hunda qabatee deemaan hunda. Sigalee hanga ummanni Amaaraalleen lakkaa Oromoochi mulut unat na'u wanni Oromoon jettu lakkaa dhugaadhaa unataachuu noo jaani bar. Musliimoonni Amaaraa, Musliimoonni Guraageedhaa, Musliimoonni sabaa fi sablammoota Itoophiyaadhaa warri silaa Oromootan akka diinaatitti jibbu akkas jechaa turan. እውነታቸውን ነው ኦሮሞዎች ምሉት ጀዋር መሐመድ መፈታት አለበት ፍሪ ጀዋር መሐመድ መጣሴቲን ቱሬም እንተለተክ እኔ እኮ በፊት አልገባኝም የቴ አዱራና ፊን ገለቴ ለካ እውነታቸው ነው ዱጋ ኢሳኒቲ አሁን ነው ያየነው የቴ በር ገርቴ ነምኒ ቀለማን ተበታ ቀለማን ተበቹ ነው የኸፊያን ናመዲን ጀበል he is a good player akkuma nama kubbaa taphachuu beekuutitti akkuma Cristiano Ronaldo da Messi faadhatti qalama isaatiin taphachuu beeka khiyyaan sagalee qaba waan ta'eef qalamni isaa jechoonni isaa sun bikka seena warri guyyaa dura akkasi gaddee hundinuu guyyaa lammadaa guyyaa sadaffaadha akkatti aanuun qalbi takkaan haftira isaanii haftiranii nagaa wanni jechaa turan gartani galatoonfamuu qaba namni kun galatoonfamuu qaba galatoomiin sinja dandeettii teetiitu tana kuno dandeettiin tee tana akka Ahmadiin Jabalitti dandeettii teetiitu tana ani duraan maaliif namni kuniisa Oromoo tanaa fi kana maaliif onniin taaneen je namni dandeettii isaatiin ala deddeemuu hin danda'u dandeettii teetiitu waan kanarratti waan hidhamee jechuudha inumaatu tana godhuun kee hawaasa kana sabaa fi sablammoota kana walitti qabuun kee hedduu waan gaariidha hedduu bikka tanatti jabaadhu sin jenna hamtuun sin argini nama tokko kan akka keetii as baasin maa nama tokko kan akka keetii bakka bu'aa kee as baasi ummataa wal barsiisi kana godhe akka hayyoottan keenya warreen mana hidhaa keessa jiranii santi wanni hin ta'in nun hongeessin nama wal barsiisi kun yooni an hin jiraannillee namni kun kanaa jettee wal barsiisuu danda'uudha qabda silaa ustaad raayyaadha ture ustaad raayyaa dila siimiti ustaad raayyaan ka Oromoodhaati sagalee ummata Oromoodhaati innillee ummata wajji waliif hin galu silaa ati filtee illee silaa nuti isa kana fuunee ustaad raayyaa hunoo isinni kun bikkatee haa bu'ullee jenne ustaad raayyaatiitu nuuf hin hayyamne lakkii jaanii Oromoo malee waa takkallee waan biraatirraa haajaa hin qabu nama joonni kanaaf wanni Ahmadiin Jabal godhe waan gaariidha waan gaarii namallee hawwatu jechuudha kanaaf bikka tanatti quudhuu fi danda'uudha qabna warreen siraatti dallantanii akka kiyyaatitti illee wanni taatan dhiifama jaadhaan jabaa fi abbaa jabeeffataa jechuudhaatitu jira jabaa fi abbaa jabeeffata jabaa keenya hamtuun sin argin yeroo sii mijjaayetti warroottan maneedhaa jiranii fi kana satummaan dhaqiitii laali annumaatu duraan laata namni kuni abiyyi wajji wal dhabee jira laata kana booda abiyyiin
in dubbatin jeeni laata achumaan cal jeetuma taa'amu akkamii kaja'utu mataa kiyya keessa ture. Akkasuma wajjiinuu namni amantii tiyyarraa wannummaan na deebisuu hin jiru finkichaa leelam jee qalama isaa lafaa fudhate jechuudha. Namni barate silaa rasaasni isaa, miisaayilli isaa, bombiin isaa, kilaash isaa qalama isaa waan ta'eef akkuma Jawaar san jechuudha. Jawaarii bara quudhee fi jira bara dandeettii seen waan argeef kan barateetiitu waa'ee nama baratee hima. Siigale kan barateetiitu nama barateef quudha. Siigale Jawaar nama barate waan ta'eef siif quudhee jechuudha. Barumsa keenya garuu dila sii miti nuti akka keessan sanitti illee achiin kunne kanaaf isin qeeqna nuti warra qeeqaati nuti warra hedduun baratiin kunne jechuudha. Warra kutaa 9 fi 10 fi 12tti kopheen achitti daddarbee deemu kun nuti warra waaqee qurraa'e tokko jechuudha. Kanaaf hamtuun sin arkin Ahmaddiin keenya jabaadhu rabbiin si haatiisu sin jenna. Ammoo nama tokko jabaa akka keetii jabaan rabbuma as baasi. Kabikkaatiin jirratti illee ana bikka bu'aan Ahmaddiin jee waan takka godhu hawaasa wal barsiisi. Kana godhi. Tanaan sin jedha. Tagama biraa iiddi silaa'uu iida guyyaa iidaa akka gaariitti feegaa obboleeyyan kiyya warreen biyya namaa keessa jirtan akka gaariitti feeguu danda'uu qabdan. Olii gadi isin deddeeminaa qalbii takkaan if dhageeffachaa deemaa qalbii takkaan waan gootan if dhageeffachaa godha. Biyyi namaa biyya namaati. Keessattuu biyya Saawudii san keessatti if irraanfattaniitu hin deemina akkana jettanii. In deemina addunyaan kun okuttee jirti teknoolojii bal'attee jira. Intarneeta itti guuttadhuuti haya habiibii akkamii fayyaadhaa nagaa haye saayiba kiyya akkamii jeeyin gahaadha. Dhugaa rabbii gahaadha. Anuma bikkaan intarneetiin jirratti ni maraadha. Amma ijoollee barammaan tana ijoollee akka isa dhalatti haadhaa fi abbaan Ameerikaa irraa isaa ta'u Kanadaa irraa isaa ta'u biyyuma adda addaa Awurooppaa irraa isaa ta'u fuudhanii Itoophiyaa yoo geesse bara Itoophiyaa se geessinu jaanii haa hin jaanii bara. Ijoolleen dura wanni isin si gaafattu intarneetiin ni jiraayi. Sin jetti bara. Itoophiyaadhaan si geessaa vaakeeshinaaf akkootee gartaa jechuudhaan hoggeettee itti himte intarneetiin ni jiraayi sin jaan. Dura ijoollee wanni si gaafattu haadhaa fi abbaa keessa laaluudhaaf odoon ta'in interneetiin ni jiraa isin jaan. Khalas. Internet Itoophiyaa sanni beetaa miire. Internet Itoophiyaa sanni beetaa. Akkuma namni sagaraa salfii dhaabbatee seenutti ifaanis guyyaa tokko yoo ganda sanii ife guyyaa itti aanu ganda kaanitti ifa. Guyyaa itti aanu sitti ifa jechuu siif ifa. Oduma ifuma kanaa ulaaltee hin qubne illim jeeqota. Fakkeenya odoo diraamaa bareedaa tokko odoo laallu jirtaniif cillim jeeqota. Yookaan musalsala Turkiidhaatiif kanaan oduma laaltaniitiif kuta jechuudha. Akkasi ijoollee waan kana waan arkuu hin feeneef waan rakkoo kanaa waan hin feeneef ijoolleen intarneeta keessattuu ijoolleen manaatuun intarneeta manaa kan sa'aatii 24 hojjetu. Kana fedhan. Karaan hundinuu waan intarneeta ta'eef bikki deeman hundinuu baasiniinis waan intarneeta qabuuf kana intarneetiin ni jiraa isiniin jaan. Madarasaa hundaa qaba waan ta'eef. If dura intarneetaa boo'an jechuudha. Lakki yoo hin jiru jetteen itti himuu qabda mas dhugaa jirtu san lakki hin jiru jetteen lakki ani hin deemu siin jaa. Kanaaf ijoollee teenya tan biyya Arabaa keessa jirtan intarneeta keessan itti guuttadhaati nagaa fi salaamtaa viidiyoo koolii waliif daddabarsaa. Wal bira dhaquudhaa fi achi dhaquudhaa fi kana dhiisaa yoo waraqaa qabaattan maatii miti. Sanuu warri waraqaa qabdanu if eeggadha. Arabni hogga dhuydee fi kana if hin beektu.
nuti Itoophiyaa ettanii ni matinaa walumaatu Itoophiyaa tana waan hin feeneef maqaan Itoophiyaa kun waan maqaa badaa ta'eef nuti Somaalee dhajaati Somaalee madda warri nu Itoophiyaawin hinjee deemu haa Itoophiyaa ta'ee himatee garaa keessa dhiitamaa ilaa hanga mana hidhaatitti achi keessatti olaa darbanii san cunqurfamaan ani Itoophiyaawidhaa hunjeen Somaalee himadhu Somaaleedhaa diitu irra kabajaa qabaati tan godha kanaaf akka gaariitti feega baga ittiin nu gahe baga ittiin isin gahe warra amatu akkanatti soomanu warra amatu kanatti iidatanaaf rabbiin haa godhu ammoo rabbiin warra iidatan akkanumatti kanatti suuraa ka'uudhaaf maal ka'uudhaaf wanni ta'uu kana qofa odoon ta'in suuraan tunoo yeroo akkam ka'uudha qabnaa jettaniitis firaa laala yeroo keessatti Oromoon amma rakkoo adda addaa keessa jirtu obboleeyyan keenya nurraa du'aa jiran asii obboleeyyan keenya rakkoo adda addaa keessa jiran suuraa fuutanii poostiin godinaa osumaatu yoo maxxansitanii suuraa gaddaafaa maxxansaa malee asii nu toltee jirti maarreedha jettanii wanni hin ta'ina tana godha akkasii Eid Mubarak jumlattiin isinii deebisa jeetiin gamana dhufe kanaafuu baga waliin geenyeen ta jumlaadha isinii deebiseetiin jira maaliif naaf hin deebisu nama tuffataa maal an nama tuffadhu ilma namaa tokkollee hin tuffadhu ilma namaa ta'ee inuma hin tuffadhu salaamtaa deebisuudhaaf kana kanaatiitu na dhiba maaliif kanaaf barreessee kaaniif deebisee taaniif deebisee wanni hoggaan godhe namni keenya kun siif nu batu faada taha dhukaatini tuffataa nama tuffatee tun kan bulogna godhu faadhaa jira waa takkallee godhuu hin danda'u mana maadra gaalchiram kan bulogna godhee nama tuffataa jee kan na himatu faadhaa jira habibi an hin qabu waan akkasiisan akka Oromoodhaatitti nama Oromoodhaa wal qixaa laala akka Oromoodhaatitti namni Oromoodhaanaaf tokkoon hijaa namatti hin qabadhu waa takkallee waan silaa namni waan deemtu naas hin qabu akkasii ijoollee teenya obboleeyyan kiyya warreen biyya Arabaa kana keessa jirtan haalaan if eeggadha haalaan keessattuu biyya amma Saawudii jaantana biyya shamarran isaanii gadhiisanii shamarran isii noonumaatu Kaabaa kana hunda keessa seenti subhaanallah qaanyi shamarran hundi amma gadhiifamtee shurxaa taatee deemti gadhiifamtee kanaaf waan hamtuudhaa jiraati irraa if eegaa kun Arabni nu kana firii taatee deemti Arabni nu kun kanatti firii taatee deemti shamarran isaaniitu kun kana firii taanii deemanii ettanii hin soomina shamarran isaanii firii taatee haa deemtu asiin harmasii garsiisaa haa deemtu asiin handurasii tan mana keessatti dura urattee deemtu garteemi bara kuma lama faa uratanii warata ta'a ture faa jira beete amta batra sin jetti bara amta warrihum jetti bara guyyaa tokko numaan garsiisaa jetti guyyaa tokko kana gadhiifadhee numaan deemaa jetti garuu nu ammaan tana har'a gaayii danda'an jechuu akka fedhanii deemu ati yoo sanii ilaalee kanaaf kana harakaataan godheette duuda duuba isiidhaa rasaasaa jira ummanni rasaasaa walee gahee jechuudha laa yaa wayla ati hoggaa teette siin jaalal tan qilleensaatii jira rasaa wannin qawween ta qilleensaatii jira eessaa dhuftee na dhooytee tan hin beekne ati sigalee isinni qofaltii way beekire adalaadha halaala dhaabbateeti si fuudha jechuudha shaadaa qabachuudhaaf hun eeggattu jechuudha irra guddaa ijoolleen teenya waan akkanaatiitu isii hucciise irra guddaa waan akkanaati so akka gaariitti if eeggadha hedduu if eeggachuudha isin feesisa ta akkasiiti kanaafuu sagalee walii ta'uunis
dirqama qabamnaan ammoo Somaalee madhuutii kuti Itoophiyaa himattee mana hidhaa kana keessa waggaa tokkoo fi kana waggaa lama maaltumaatii duuse kaayyaa azaaba sanuma maqaa Itoophiyaa himannaan kalaasatti siidhumtee bara siidhumattee dhugaa rabbi akkana jettanii himatee maqaa fokkotaa maquma Itoophiyaa jaamu kana himatina maqaa himachuudhaaf illee hin taane wama takkaaf illee hin taane hin himatin akkana jettee tana godhe akkasi nageetti nu jiraadhaadhe isiniin jenna fayyaa nuu taha ودان سي ديبس